Waan si fayyadu irra bololi. Walaa ta'jaz, hin dadhabin. Wa in asaabaka shay'un, gufuu karaadhaa dawaa isii kana gootaaf. Dura hadiisni usuula binaa'aa tahee waa lama irratti arkamaa jedhan inni kun mataan isaa. Quwwaa aqlii qalbii waan si fayyadu walii ilaallatuu taakka kun tafakkura irraa dhufaa jedhan. Quwwaa aqlii jeniin kana. Cimaa abalu cimaadha jeniin. Waan si fayyaduu fi kaan adda laallatuu taakka quwwaa aqlii irraa dhufaa jeniin. Eega adda beeytee booda irra sabatuu quwwaa qalbii irraa dhufaa jeniin. Kana lamaan irra ijaaramta maati. Waan faayidaa adda baafattaa qabatte taanaan santu siif jiruudha. Waa lamaan kanaa kaayoteeti. Waan kanarraa akka wanni takka si mucucaachifne yoo akii namaa gufuun si dhufte. Lubbuu teetirraa namarraa. Nafsiyyaa shayxaana jinniinsirraa hamila cabsoo hedduudhaa jira. Aboo ati nagauma deemtaa. Aboo maaliif hin nagaa deemaa mee hoo deem wallaahi kan hin deemuuf sii miti jiru. Allahu Akbar. Falillaahi alhamd. Yaa Rabbi guyyaa tokko ana baluun ni anne yoo jette wallaahi nama san Rabbi sitti hin dhiisu. An guyyaa tokko kana abaluun ni anne kana dalagaa Rabbi haa baasuuf yoo jette mookam akkasitti Rabbi sinaa milkeessa. Rabbi sinaa milkeessa. Tokko. Dura kaayoo tee lafatti hidhadhu ka haada sanii ku Rabbi sitti hin dhiisu. Waa meeqa dalayda quwwatul aqli wal qalbi. Lamaan kana dalayda ihris alaa maa yanfa'u. Walaa taajaz. Waan si fayyadu dabaafatta ni qabatta kaayoo sanirra ziqii qadaratti amanuudhaan argatta. Waan si fayyadu dabaafatuuf tafakkura irraan dhaqqabda. Waan kan harkatte qabina jabeessi qadaratti amanuudhaan argatta. Qadaratti amanuu hoggaa jenna. Abshir yoo inni naa qaddare wallaahi abbaan fedhe nan dhoorku. Mookam. Yoo rabbiin kiyya naa qaddare abbaan fedhe nan dhoorku. Lubbuu tiyyaa'uu tolaa dirqinni goosa isaanii namanaaf. Akka makluuqa tolaa dirqinna irraa dhoorkuutti lubbuu tiyyaa'uu tolaa dirqi goosisa. Yoo numa dabarsee jiraate duruma. Yoo dabarseetuma jiraate qooda san wallaahi naaf godhuu ta'a. Yoommoo hin dabarsin warri dachii samii wa'alam annal ummata law ijtama'at alaa an yanfa'uuka bishay'in kana fiddee lafa naa keessa. Dura kaayoo lafa kaayadha. Ihris alaa yanfa'uuka. Qaayidaa takka isiin tun matan naa qabattan. Waan asirraa si sossoosu al-iimaanu bil-qadar. Ibnul Qayyimii kana godha hadiisa kana. Hadiisuma tokkicha inni rawaahu Muslim. Ihris alaa maa yanfa'uka jumlaa takka qaayidaa takka inni. Waan kana duuba dadhabinaa nadaajii deemtuu waan si dadhabsiisu abshir. Waan rabbiin naa qoode abadan namaas narraa dhorkaa lubbuu tiyyaas narraa dhorka. Yoo naa dabarsiteetuma jiraatte yaa rabbii kiyya suma biraa yoo taate wallaahi si jedhe. Ana moo anaa'uu narraa dhorka. Namaas narraa dhorka. Nafsiyyaa shayxaana jinnii sitis narraa dhorka. Lubbuu tiyyarra siin amana yaa rabbii kiyya. Hee? Inshaallah yaa rabbi nuu godhi. Rabbi nuu haa godhu. Haa asirratti deemsisee gaamma wanni inni isiniin jiru. Kaayoo tana lamaan kaayatta. Hadiisa reefurraa kaayoo lamaan isinii mee bari. Umriin teenya waa xiqqoo ta'uu taakka. Galata guddaa qabaatu lama. Akka ummata saniin taanu akka warra magriibaa fi asrii idduu kana lamaan irraa waan kanaan nuu gala. Kunis kaayoo tiyya gajjabeessa abshiir taate haa. Naa karaa deemu yoo akii namaa gufuun na dhufte abshir kana kanaan hin maxxaraa humaa yoo rabbi biraa taate inshallah rabbi nu haa godhu. Aayata biroo keessa rabbiin keenya kiyye. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يوه لا تكرب سيبني أبان فلنشو ربي بنيتم هانو بنو هيا هانو بنو قدرك عيداري فسان جبي سيبك ما يفتح الله ربي وان بنو من رحمة رحمة تكرر بنيتما فلا ممسك لها أبان فدي سرت تنجفو نرجفو مالي ربي رت تنجفو أبدا أبدا نمو هم مالي خيا خنا قدر هموم ولي قال لي أنا مو هم مالي خنا قدر هموم واني إني قدر سن نبرة كيسو مالي إني هموهم قبي دانين سيك قد دايون جي مالكو ها. Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa godhu. Reefu kaayoo jaarree jirraa bar. Ihris alaa maa yanfa'uka jaarree jirraa mi. Tanumaa tana idduttiin ah way badaana way ah kana akkana akkanarraas yoo taate kaa inshaallah. Yoo ati naa qaddarte homaa abadan maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik waan Rabbiin qabe falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziizul hakiim eega Rabbiin kennaa san narraa qabe tokko ka isa irraa fuudhee gannaa lakkisu hin jiru. Kana maanaa hadiisa kaaniiti waa lama annal ummata law ijtama'a alaa an yanfa'uuka bishay'in alaa an yadurruuka bishay'in lachuutu fiddee jumlaa lachuu if bira keessa khayran wa sharran takkallee hin arkadhu nan dhoorkan kalaas hin arkadhu si nan dhoorkan humaa bashara bira hin jiran humaa lubbuu tiyya bira hin jiran rabbii kiyya haqoonni isa biraa dhufu san ammoo nin eeggadha abshiir. Yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi nuu godhi. Kaayoo irra jiraadhu, ziqii kanaa irra jiraadhu, tun umrii tee haa taatu gana fixadheetiin jira haasawa kiyya. Kaayoo waan taatu waan mataa keetii faayidaadha adda baafadhu. Si adda baafatee akkasi jiru odoo kophaa tiyyallee taatee niin lolaa arra lola uudi na fugaa faqaan jee maali badrii suqraa kattee aanu san qaba. إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. خباتي ياو تاتو أرانتنا هنا فجيا. أدون خباتي ياو اتتي مالته وان سلا فايدة ناقف هندنا ما أكجرو تكساجو إبكيسة تكساجو أنسين كفو قون خيا في قدر خيا في واني أتناغوتي هند أدن إيقنا وان أدن إيقتو خنا أن si abdii yaa rabbii kiyya niin eeggadha akkanaa fi kan hundi isaa abalu nyaata nyaateef garaan kiyya beelan bahuu tuffii namaan qabu ani akkasuma na uume inni wannin akkana jee abalu nyaata nyaateen beela nan baaftu jechuun kiyya kun tuffii namaan qabu ani rabbuma akkasin na uume duraanumaa moo ni jijjiiruu hin dandeessanii ni dandeessanii mee haasa'a hin dandeenyuumi akkasi if amansiisaa akkasi fudhadhaa. Jibbanna namaatii fi tuffii namaan qabu ani tiyya namallee abbaan qabdu khalaas. Salaata kiyya kazuurii namni naa salaatu ni harka isin keessa. Isinoo nama isinii salaatu ni qabdanii akkana khalaas. Tiyya namalee hin qabduutu Hasanul Basrii akkas godhee reefu waliin hin jenne naa isin. Amma sheekkan ganda jirtanitti soogidda midhaan nama nyaachisu rabbi isin haa godhu. Soogidda midhaan nama nyaachisu rabbi isin haa godhu. Namuu qixa jirtanitti laal. Asiinis hangaan jiru kanatti an ganamaa galgala ijoolleen namaa quraana baratu qabdi gandaan an itti imaamaatti ijoolleen namaa quraana baratu qabdi hamilee akkasii ni qabdanii.